الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله متدرين هرّا ولين إلى اللو وأي صلاة عيدي تاء نبي صلى الله عليه وسلم مكة غير مدينتي يروغو دانا ور مدينة أرجن isaanii taphatu jechuudha. Waggaa keessatti guyyaa lama. Maan inni guyyaan isin taphattan kun jennaan sababi isaa jennaan guyyaan kun guyyaa ayyaana keenyaati kan taphannu jedhan jarri. Guyyaan kun guyyaa ayyaana keenyaati bara waldhaalumaa keessa kan taphannu jennaan ergamaan sallallahu alaihi wasallam inna allaha qad abdalakum bihima خيرا منهما يوم الأضحى ويوم النهار. ربين قويا كان قويا لما اسني جيريرا النسي قويا قاف عيدي أضحاتي في عيد الفطر الآن اسني جيريرا جرى نرقمان صلى الله عليه وسلم كناف عيدي مسلمون نقبن وقا كيسا قويا لمدى صدفاني عيدي قويا جمعاتي kana maleessa ciidii musliimoonni keessa walitti qabamanii kan ayyaaneffatan kan ibaadaa keessa godhanii gara rabbiitti dhiyaatan ciidiidha jedhan kana sadan maleessa hin jiru jechuudha. Musliimoonni kan isaan ciidiidha jedhanii ayyaaneffatan waggaa keessa guyyaa lama ciid al-fitriidhaa fi ciid al-adhaa inni sadaffaan guyyaa juma'aatii torbeen kan deebi'u jechuudha. Salaanni ciidii kan inni karaa taasifame jechuudha. Kan inni mashruu'a taasifame bara ergamaan sallallahu alaihi wasallam Makkaa irraa gara Madiinaatti godaanan waggaa jalqabaa keessa. Waqtiin salaata ciidii ni taanu jechuudha. Waqtiin salaata ciidiidha aduun ba'uudhaa kaasee hanga ruubii sa'atii jechuudha. Aduun ba'uudhaa kaasee ruubii sa'atii booda salaatuun ni danda'ama. Waqtiin salaata ciidiidha aduun ba'uudhaa kaasee hanga ruubii sa'atii. Aduun ba'uudhaa kaasee hanga ruubii sa'atii jechuudha. Aduun baanaan ruubii sa'atii eeggatee raawwatee salaata ciidii salaatuu danda'a jechuudha. Yoom keessaa ba'a salaatii duhurii ga'uudhaan immoo keessaa ba'a. Gidduun kun maal jedhama? Waqtii salaata ciidii jedhama. Salaanni ciidii kan inni itti salaatamu yoo uduriidhaan ta'e maleessa meedaatti baamee kan salaatamu jechuudha. Maaliif ergamaan sallallahu alaihi wasallam salaata isaanii salaata ciidii kan isaan itti salaataa turan meedaatti salaataa turanii. Yeroo tokko qofatu ergamaan sallallahu alaihi wasallam sababa bokkaadhaaf jecha masjidatti salaata maleessa ergamaan sallallahu alaihi wasallam gara meedaatti kan isaan ba'anii salaatanii jechuudha. Gara salaata ciidiitti ba'uuni jechuudha. Ergamaan sallallahu alaihi wasallam ajajanii jiru. Waqad amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biha hatta an-nisaa. Dubartiillee ergamaan sallallahu alaihi wasallam ajajanii jiru. Dubartiillees ergamaan sallallahu alaihi wasallam gara salaata ciidiitti ba'u ajajanii jiru. أم عطيان أكما جت كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكرة من خدرها حتى نخرج الحيض فيكون خلف الناس فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته رواه البخاري. أم عطيان مال جت أججبني جرى قرى صلاة العيد تبؤو ajajamnee jirra gara salaata ciidiitti ba'u. Dubartiin haydii qabdus ijoolleen durbaa mana ishee keessaa hin baane ijoolleen durbaan jechuudha. Ijoolleen durbaan geessuun mana ishee keessaallee kan hin baane gara salaata ciidiitti ba'u ajajamnee jirra. Dubartoonni dhiira dudduubaan ta'anii raawwatanii takbiiraa jedhu. Du'aa'iidhaa fi takbiiraadhaa fi barakaa guyyaa gaafa sanaa musliimoota wajjin hirmaachuudhaa fi gara salaataatti ba'u ajajamnee jirra jechuudha. Kanaafuu salaati ciidii sunnaa mu'akkadaadha. Xinnaanis guddaanis hundumte jechuudha gara salaataatti ba'anii garuu warri haydii qaban
warri haydii qaban warra salaaturraa adda ba'u maleessa hundumti kun ba'anii guyyaa gaafa sanaa takbiiraa jedha gara salaata ciidii deemuuni guyyaa gaafa sanaa jaallatamaadha jechuudha. Sunnaa ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam. Adadi raka'aa salaata ciidii salaati ciidii akkamitti salaatama kan jedhamu raka'a lama salaatama. Salaata ciidii raka'a lama salaatama. Inni itti aanu alqiraa'a fi salaata keessa wanta qara'amu jedhu. Salaata keessatti wanti qara'amu akkuma beekamu raka'a jalqabaa irratti faatihaa qara'a ergi takbiiraa isaa fixee raawwate jechuudha. Faatihaa qara'ee raawwatee itti aanee sabbihisma rabbikal a'laa qara'a imaamii. Itti aanee raka'a lammataa keessatti immoo hal ataaka hadiithul ghaashiyaa qara'a jechuudha. Suuraa gara biraa yoo qara'es rakkoo hin qabu, garuu sunnaan sabbihisma rabbikal a'laadhaa fi hal ataaka hadiithul ghaashiyaadha. Salaata ciidii salaata jum'aarraa kan adda isa godhu dura khutbaatu kaxxabama. Dura khutbaatu kaxxabamee salaatii booddee isaa salaatamaa sunnaan isa kanaa jechuudha. Ammas salaata ciidiitii fi of qopheessuun baay'isee barbaachisaadha. Salaata ciidiitiif dhiqachuun, wayyaa ofii isa bareedaa kaachuun, shittoo waan urgaa'u mana isaa keessaa dibachuun dhiirri jechuudha. Dubartiitu hin ta'in dhiirri akka kanattiin miidhessee wayyaa gaarii qabu mana isaa keessaa uffatee shittoo gaarii qabu mana isaa keessaa dibatee gara ciidiitti ba'uun barbaachisaadha jechuudha. Ammas guyyaa gaafa ciidii jechuudha, gaafa ciida fiixiriidha, nyaatee ba'uun barbaachisaadha. Tamriisa ta'u waan barbaade ta'u. Gaafa ciidii adhaa immoo soomaa ba'uun jechuudha. Imsaaka godhanii ba'uun barbaachisaadha. Gaafa achii galan nyaatu ergamaan sallallahu alaihi wasallam laa yakhruju yawmal fitri hattaa yax'ama. Gaafa ciida alfitrii inna kan ergamaan sallallahu alaihi wasallam manaan ba'anii hamma nyaatanitti jechuudha. laa yakhruju yawmal fitri hin ba'anii hattaa yax'ama hamma nyaatanitti. walaa yax'amu yawmal adhaa ciida al-adhaa immoo hin nyaatanii hattaa yusalliya hanga salaatanitti jedhe. Rawaahu Ahmad. Yawmal adhaa immoo ciida al-adhaa immoo soomaa deemanii achii galanii nyaachuun barbaachisaadha. Yusannu at-takbiiru wal jaharu bihaa. Ammas Allahu akbar jechuunis sunnaadha. Siigaansaa akkamiin jedhama? Allahu akbar laa ilaaha illallah Allahu akbar walillahi alhamdu. Kan ciida alfitriidha. Galgala leelatul fitriitii kaasee hanga salaati ciidii salaatamutti takbiiraan jedhama. Salaata booddee hin jiru jechuudha. Kan ciida al-adhaa immoo guyyaa gaafa Arafaa salaata fajriitii kaasee guyyaa gaafa 9 jechuudha. Salaata fajriitii kaasee ayyaamu tashriiq sadaffaa hanga asriitti jechuudha. Salaata booddee kan takbiiraan jedhamu. Kan ciida al-adhaadha guyyaa 4 kan takbiiraan jedhamu. Innis guyyaa gaafa 9, gaafa 10, 11, 12, 13 hanga asriitti jedhama jechuudha. Ammas gara salaata ciidii miilaan deemuutu sunnaadha. Miilaan deemuutu barbaachisaadha yoo uduriin hin jiraatin jechuudha. Karaa dhaqanirra deebi'uu dhiisuunis barbaachisaadha. Karaa qayyarachuun jechuudha. Walumaa galatti immoo sunnaa ergamaati sallallahu alaihi wasallam waan ta'eedhaaf ergamaan sallallahu alaihi wasallam guyyaa gaafa salaata ciidii dhaqanii karaa dhaqanirra hin galanii waan ta'eedhaaf jechuudha. Ammas inni itti aanu yoo salaati ciidiitii fi guyyaan jum'aa walirra bu'e, guyyaan ciidiitii fi salaati jum'aa walirra bu'e, namni dhaqee ciidii salaatee jum'aan isaaf sunnadha. Barbaadu imaamaa wajjin dhaqee salaataa, yoo hin barbaanne immoo zuhurii bakka isaa salaataa jechuudha. Malee waajiba miti yoo walirra bu'e jechuudha. Garuu imaama irratti waajiba namoota dhufan salaachisuun jechuudha. Ammas inni itti aanu guyyaa gaafa ciidii kana taqabbalallahu minnaa wa minkum jedhanii fira ofii, saahiboota ofii, ollaa ofii dubbisuunis jaallatamaadha. Ammas an Jubayr bin Nufayr qaala كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم العيد يقول بعضهم لبعض تقبل الله منا ومنكم مال جد صحابة أني تابعي صحابان إرجما صلى الله عليه وسلم قرين إساني ويا قاف عيدي قاف ولرقني
ربي نورها تقبلوا هجي كن غغاري جد وچر ويا غاف عيدي امسي طبا حلالة اي طبچوني obbola ofii gammachiisuuni saahiba ofii gammachiisuuni olla ofii gammachiisuuni maatii ofii gammachiisuuni guyyaa sun guyyaa gaafa gammachuuti waan ta'eefi baay'isee barbaachisaadha. guyyaa gaafa iidii ijoollee ofii gammachiisuun maatii ofii gammachiisuun wayyaa gaarii bitanii fi danda'amnaanii waan addaa godhanii fi nyaata mana keessatti ijoollee ofii gammachiisuun maatii ofii gammachiisuun baay'isee barbaachisaadha waan ta'eedhaaf gaafa iidiigaa haramarraa fagaannee gara halaala hojjenne raawwanne waan rabbiin keenya dirqama nutti godhe hojjenne waan rabbiin haraama nurratti godhe immoo irraa fagaachuudhaan gara rabbiitti hadhiyaannu isiniin jedha. والله أعلم وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.